أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله arraan tanaa yaadachiisa bareedaa tokko qabna. Rabbiin nu haa yaadachiisu, waan kheyrii hunda nu haa dubbachiisisu, dalagaa kheyrii hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti nu haa jarjarsu. Bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala hangan qabne isinirratti haa dhangalaa'u insha Allah. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam Mu'aad ibni Jabal bira dhufeeti, "Uhibbuka fillah yaa Mu'aad," jeen. "Rabbiif jechaan si jaaladhaa," jeen. Mu'aad beeki, Rabbi Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam wahii himuu deemaaf, gorsa takka himuu deemaaf. Mu'aadin ja'ii, "اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك" جئي صلاة هند خيستي جئي جين. صلاة هند خيستي du'aa'ii tana hin dhaabbisinii itti fufii je'i jeen. Maal jechuun? "اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Yaa Rabbi na gargaari, yaa Rabbi itti na jabeeysi, yaa Rabbi, yaa Allah humna naa kanni, itti na gargaari. "اللهم إني على ذكرك." Yaa Rabbi si yaadadhu, akkaan si yaadadhu, si yaadachuudhaaf yaa Rabbi na gargaarii, akkaan hogguu si yaadadhu na godhii. "اللهم إني على ذكرك وشكرك." Yaa Rabbi ammaasis na akkaan si galatoonfadhu na godhii. Namni irra guddaan ammaan tana waan qabu, hamma qabu if dagateetii, waan namni biraa keessarra humna qabu, keessarra horii qabu, keessarra warra qabu, keessarra waan addunyaa tana qabu laala. Waan inni qabu san if dagatee maaliif du'aa'ii tana hin goone? Du'aa'ii tana haa barru. "اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك" je. Yaa Rabbi akkaan si galatoonfadhu na godhi, ammaasis وحسن عبادتك, yaa Rabbi ibaadaa teetirra na jabeessi. Sanuu ibaadaa tee qulqulluu, ibaadaa tee ta ati jaalatu, ta ati feetu, yaa Rabbi qulqulluu bareedduu san oba ibaadaa tee akkaan dalagu na gargaarii, akkaan dalagu itti na jabeessi. Yaa Rabbi na bira dhaabbadhu, na cinaa dhaabbadhu. Yaa Rabbi humna naa kanni, humna naa kanni, horii naa kanni, dalagaa ibaadaa teetirratti jechuudha. Akkan daganne nuti hundinuu salaata dura ulamaa'iin du'aayi tana, ulamaa'in cinaan tokko salaata eega odoo salaamata hin baafanne jedhanii jaan, cinaan ammoo eega salaamata baafatan booda ja'anii jaan. Haa ta'u, waa hundaafuu irra guddaan ammaan tana eega salaata sagannee salaamata baafannee du'aayi tana goone jechuudha. Du'aayi tana akka hin daganne. "اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." إن شاء الله du'aayi bareedu tana akka shiisha keessan yoo shiisha qalbii keessanii keessa kaadhaa, gidee salaata hunda akka jennu إن شاء الله akka jenna. "اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.